Qeerroo jirtu, haadha ishee jirtu, jirtu. Obbolaa keenya 5000 itti wareeyne, biyya kana bilisa baafne, hattuu qe'ee ishiititti deebifne, qe'ee keenya dhabuun hin taati. Dhabuun hin taati. Master planii harka isaanii micciirree haqsiifnee ijoollee teenyaan hojiitti hiikamuun hin taati. Hin taati. Hin taati. Waan tokko hin shakkina. Waan tokko hin shakkina. Ce'umsi nagaan haa deemu jennee callifne malee hin banne. Obboleeyyan keenyaaf kabajaa kennine malee of tuffanne. Way of tuffanne. Kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa Oromiyaan bulcha yoo kan jedhu taate, daangaa magaalattii bara 1995tti deebisee tarreessuu danda'uu qaba. Mootummaan bulchiinsa Finfinneetis taate kan Oromiyaa, koondominiyeemii kan Koyyee Faccees taate, kan Galaan, kan Sabbataas taate, kan Tullu Diimtuu, kan Boolee Arranya irratti ibidda naquudha. Kanaaf har'a Oromiyaa guututti, Baalee hamma Harargee, Harargee irra hamma Guudaritti qeerroon uummanni keenya socho'aa jira. Kuni akeekkachiisa. Kuni akeekkachiisa. Mootummaan keenya, mootummaan kun amaanaatu itti kenname. Amaanaa dhiigaan itti kenname kana salphisee ilaaluu dhiisee, ummata keenya gaafii gurguddaa boruuf haa bultu jenne hin bulchinu, gaafiin Finfinneellee ammuma hiikamuu qaba. Har'umarraa hiikamuu qaba. Mirgi abbaa biyyummaa uummanni keenya Finfinneerraa qabu oolee osoo hin bulin hiikamuu qaba. Ni hiikama immoo. Ni hiikama immoo. Ni hiikama. Mootummaan heeraaf seeraan naamusaan gaafachaa jirru oolee osoo hin bulin nuti magataa qaqqabamna, yartuun mataa nutti raasuu eegaltee jirti. Ofii tuffatamanii of nu tuffachiisaa jiru. Nu tuffachiisaa jiru. Miti. Kanaaf ofillee kabajaa, kabaja saba kanaatillee eegaa jenna. Sabaaf sablammiirraa jibba hin qabnu nu. Nuyi Koyyee Faccee keessa sabni biraa hin dhufin jenne. Guraageen hin dhufin jenne. Amaarri hin dhufin jenne. Tigreen hin dhufin jenne. Kan jenne mirgi abbaa biyyummaa keenyaa kabajame, heeraaf seera eeggatee, magaalaa godina addaa jalatti gurmaa'ee bulchiinsi godina addaa haa kennu jenne miti. Kuni jibba sabaati. Guraageen, Amaarri, Tigreen obboleeyyan keenya nu wajjiin akka jiraatan barbaanna. Asuma dhumna malee hin jiru. Master planii dhiiga keenya nuti hambifne, master planii lafee obboleeyyan keenyaatiin hambifne, ixaa kompiitaraatiin nurratti deebisuun hin taatu. Hin taatu. Kanaaf tasgabbii qabaadha. Naamusa cimaa qabaadha. Qabsoo nama nagayaatti cimaa. Tokkummaa keessan cimsadhaa. Sabaaf sablammii jaaladhaa, kabajaa ofitti qabaa. Nuti ol deebineet jaraan likki likkii walitti himna. Isin immoo qabsoo teessan itti fufa. Boruuf iftaanis hamma dhumaatitti qabsoon cimeet itti deema. Mootummaan naannoo Oromiyaas kan bulchiinsatis yeroo gabaabaa keessatti ibsa akka itti kennan barbaanna. Jala tokko muree isinitti himu. Koondeminiyemiin teenii yoo nu fixanii keessatti nu awwaalan malee Finfinnee jalan galu. Awwaala kiyyaaf kee. Awwaala kiyyaaf keettaati malee. Numatu obboleeyyan nu biraa kufee sanitti dabalama malee, amma booda fedhinnaaf hawwii uummata Oromootiin alatti ixaadhaan, kompiitaraan, sukkaraan, hannaan wanni ta'u biyya kana keessa hin jiraatu. Hin jiraatu. Kanaaf jabaadhaa, tokkummaan keessan haa cimu, onneen keessan haa cimu, naamusa qabaadhaa, kan isin kabaje kabajaa, ka daangaa isinitti darbe ofirraa deebisan isin jaa, nagaan naa tura. Egaa hordoftoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork, tamsaasni kallattii keenya Koyyee Faccee.